Walgeni dile kore ojira wa chiftu parti baradina guyala maaf gaggi fe mature murti wan gara gara dabar suran tumra mira. Walgei kana rat imolena dadda kaani waligalten rach gahamira. Yusan kesa ho gansi tokote dino take nyich absuran. Nage nyafi misom mrkane swa kadendaw murtaira janan. Kore ojira wa chisa parti baradina fi presidentir motumana noromia obosho malis abdisan. Ugansi kunimo tokuma saige ilarcho tabadarina gidugale seurate tokuma matu titopia igu. Tokuma sawasaw lammo ta merkanesu rakkole jiranimmo adirrummaa dhan hojjete hiiku irratti xiyyeeffate akka hojjechuu qabus kallattiin kaa'amee jira. Isa kana keessattuu akka tokkummaan kun hin milkoofne buqqe'insa akka uumamu walitti bu'insa akka jiraatu ummanni tasgabbiidhaan akka hin jiraanne gochuudhaaf diinni keenya bal'inaan hojjechaa akka jiru. Inni kun hundumtuu giddugaleessisaa. Hidhala gaaromsaa akka milkoofne gochuu giddugaleessisaa biyya cimtuu taate gaafa Afrikaa irratti galaana diimaa faana ol qabate fedhiishi biyya kabachiistu akka hin taane gochuudha. Isa kana karaa cabsuu danda'uun hoggansi jabaatee akka hojjetu nageenya mirkaneessu misooma mirkaneessu irratti jabaatee akka hojjetu irratti walii galameera. Proojektii hidhala gaaromsaa yeroo jedhame keessatti akka xumuramuuf gamtaadhaan hojjechuun barbaachisaa akka ta'e kallattiin kaa'ameera. Hojiiwwan misoomaa keenyas ilaalamanii jiru keessattuu hidhala gaaromsaa faana hojii jiru wal qabatee ilaalameera. Hidhala gaaromsaa. Jijjiramaan dura almost du'eeti kan ture hoggansa jijjiramaa ligaa hidhala gaaromsaa du'arraa kaasee dogoggoroota turan sirreessuudhaaf murteewwan ciccimaa dabarsee piroojektichi akka xumuramu taasisaati kan jiru. Piroojektichi bara darbee bishaan qabateeti kan jiru. Bara kanammoo marsaa lammaffaa bishaaniin qabata. Bishaan qabatee karaa humna ibsaa maddisiisuutti hin deema jechaadha. Kun gaafa Afrikaa irratti addunyaa irratti jijjirama jiyoopolitiksii ciccimaa fida jechaadha. Kun kana milkeessuun dhimma du'aaf jireenyaati jedhamee murtaa'ee jira. Isa kana harka ol qabannee kallattii maraan tokkummaadhaan kana milkeessuudhaaf jabaannee akka hojjennu kallattiin kaa'amee jira. Soo hidhala gaaromsaa bara kana xumuruun bishaan lammaffaa guutuun ittaansinee humna maddisiisuun dhimma mariidhaaf hin dhiyaanne akka ta'ee fi harka ol qabannee tokkummaadhaan akka mirkaneessu qabnu kallattiin kaa'amee jira. Isa kanarratti jabaannee hojjenne jechaadha. Proojektiiwwan misoomaa jalqabaman xumuru qonnaan ammayyeessuudhaan wabii midhaan nyaataa mirkaneessu irratti xiyyeeffannoodhaan hojjetamu akka qabu murteen darbeera. Kabiraa badhaadhinni Finfinnee keessatti hojiiwwan misoomaa hojjete naannolee keessatti piroojektoota waggaa dheeraadhaaf harkifataa turan xumuraa dhufuudhaan bara kana piroojektoonni 10,000 hedduudhaan lakkaa'aman xumuramaatti kan jiran akka biyyaatti isa sana giddugaleessa godhannee fedhiiwwan qabnu milkeessaa deemu abdiiwwan fi. Waadawwan badhaadhinni lafa qabsiisaa deemu irrattis xiyyeeffatamee akka hojjetamuu qabu. Isaan hojjetamanis immoo tajaajila uummataatiif of eeggannoodhaan olaa akka deeman kallattiin kaa'ameeti kan jiru. Hojiiwwan misoomaa keenya irratti qonna irratti giddugaleessa godhannee jabinaan akka hojjennu keessattuu qonnaan bulaa horsiisee bulaan keenya jabaatee hojii wabii nyaataatiin of danda'u biyya alaatti oomisha galu bakka buusu. Oomishaalee ergee keenya immoo dabalu xiyyeeffatee akka hojjetu bu'aawwan ammoonaa dhufan irratti jajjabeessinee hanqinaalee jiranis guunnee akka kallattii malaan wal qabannee deemuu dandeenyu inni kallattiin cimaan kaa'amee jira. Nagaa fi tasgabbii mirkaneessuudhaan filannoon marsaa jaaffaa biyyaalessaa karaa nagaa fi tasgabbiitiin akka gaggeeffamu kallattiin kaa'ameera jedhan obbo Shimallis. Inni kan biraa nagaa fi tasgabbii uumuudha. Nagaa fi tasgabbii uumuu irratti jabaanne akka hojjennu humnoota asifachiitti sira kuuman akka qulqulleessinu. Filannoo keenya karaa nagaaf tasgabbii qabuun akka xumurru. Filannoo namni hin galmaa'u jedhamee ture namni karaa miiliyoona 40 akka boordiin filannoo jedhutti galmaa'ee jira. Akka naannoo keenyattis miiliyoona 15 ol galmaa'ee jira namni. So isa sana yeroo taanu keessatti wantoota hafanis xumurree nagaadhaa fi tasgabbiidhaan filannoo keenya xumurratti jabaanne akka hojjennu. Kallattiin kaa'amee jira. Walitti dhufeenyi biyyoota ollaa waliin jiru daran akka cimee deemu murteen darbeera. Walitti dhufeenya biyyoota ollaa faana qabnu kan yeroo tokkotti ta'ee yeroo biraatti dhiisuu waan hin taaneef tokko taanee akka waliin hojjennu jiyoopolitiksii karaa giddugaleessa godhateen akka waliin hojjechaa deemnu fedhii waliiniitiif jabaanne akka hojjennu kallattiin kaa'ameera jechaadha. Kana goonee dhiibbaawwan jiran dandamannee tokkummaa keenya eegnee akka hoggansaatti tokkummaa uummattoota Itoophiyaas mirkaneessinee dhiibbaawwan nurra jiran cabsinee akka ce'uu dandeenyu irratti walii galdee jirra. Misooma ariifachiisuudhaan hojjechuu qaamota nageenyaa cimsuun akka barbaachisuu fi kan hunda milkeessuuf immoo gaheen uummataa guddaa waan ta'eef waliin hojjechuuf murteen darbuusaa koree hojii raawwachiisaa paartii badhaadhinaa fi pireezidantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan himaniiru. Qaamolee olaantummaa seeraa mirkaneessan akka caalmatti jabeessinu
isa kana giddu galeessa godhannee immoo misooma keenya akka ariifachiifnu kallattiin cimaan kaameeraa isa hojiiwwan ammoo hojjetaman giddu galeessa godhannee cimsinee kanatti funta'a. Dhimmoota kana giddu galeessa godhannee yoo hojjenne fedhiiwwan keenya milkeessu akka dandeenyu, abdiiwwan keenya akka galmaan ga'uu dandeenyu, diinonni keenya biyya keessaafis alaayis jiran immoo qulqullaa akka deeman shakkiin akka hin jirre irratti walii galameera jechaadha. Kana keessatti humni murteessaan ammas uummata keenya. Uummanni keenya tokko ta'ee tokkummaa isaa eegee misooma isaa yoo hojjete tokko ta'ee kabaja biyyaa, tokkummaa biyyaa, kabaja lammii mirkaneessuudhaaf Itoophiyaan akka biyyaatti akka itti fuftu gochuu, fedhiiwwan ishii sadarkaa gaafa Afrikaatti, sadarkaa addunyaatti akka ishiin milkeeffattu gochuu irratti jabaannee hojjenne fedhiiwwan keenya milkeessina. Isaaf immoo inni guddaan of danda'uudha. Inni guddaan oomishaan of danda'uudha, jireenyaan of danda'uudha kan jedhu kallattiin kaameeraa isaaf immoo humni murteessaan qonnaan bulaa horsiisee bulaa jiraata magaalaa hayyuuwwan keenya hundumtuu tokko ta'ee kan irratti akka harka tokkoon akka hojjetu irratti walii galamee jira.